qulqullina barnootaa mirkaneessuuf manneen barnoota bu'uura boruu fi bultii addaaf xiyyeeffannoon guddaan kennamee hojjetamaa jiraachuu biiroon barnootaa Oromiyaa beeksisee jira. Dhimma kana Kibree Zalaalam akka nutti nu biraan gaham. Xiyyeeffannoon manneen barnootaa bu'uura boruu fi manneen barnootaa bultii addaa qulqullinni barnootaa bu'uurarraa akka mirkanaa'uu fi lammiiwwan biyyattii walqixa carraa barnootaa akka argatan gochuu fi gulantaa barnootaa qophaa'ummaan barattootaa keessatti mirkanaa'u keessa manneen barnootaa bu'uura boruu isaan muumeeyyii waan ta'aniif hoogganaa itti aanaan biiroo barnootaa Oromiyaa obbo Girmaa Baayisaa naannichatti barattoonni baadiyaa fi magaalaa barnoota qulqullina qabu walqixa akka argatan gochuu carraaqqiin taasifamaa jiru barkuma 2017 cimee akka itti fufu himanii. Aanaa baadiyyaa keessatti ganda keessatti bara 2016 15,000 fi 225 bu'uura boruu jira. Baran ammoo aanaa baadiyyaa kana keessatti 5,000 hojjennee akka waliigalaa 20,000 fi 225 gochuudhaani namni hundumtuu carraa kana kan magaalaas kan baadiyyaas akka argatu gochuudha. Manneen barnootaa bultii addaa babal'isuun xiyyeeffannoo hojii barnootaa bara 2017 ta'us ibsaniiru. Bultii addaa 9 qabna. Mana barumsaa addaa ammoo amma barana hojjechaa jiran 31 waggaa dhufu gara 36 ol kaasneetu iddoo kana keessatti ijoolleen dorgommiin akka galan kaka'umsa kan uumu. Barsiistota gahoomsuuf ogummaa ittiin baratan irratti yuunivarsiitiiwwanitti barsiistota 18,000 oliif yeroo gannaa leenjiin kennamuu kan eeran obbo Girmaa rakkoo manneen jireenyaa barsiistotaa furuuf xiyyeeffannoo jirus gaafanneerra. Magaalaa keessatti lafa jireenyaa kennanii qalbii guutuudhaan onnee guutuudhaan barsiisan akka hojjetamu yaalamaa jira. Baadiyyaa keessatti immoo barreenya mana barumsaa mana jireenya barsiisota 6,000 ol ijaaruudhaan karaa kanatti deemne baranas 9,500 fi 52 mana ijaarra jennee karoorfanne amma yoona 966 xumuramee reedii ta'eera. Barsiisaan baadiyyaa akka fagoorraan deddeebine kan itti galan. Obbo Koraatu Shinee ministeera barnootaatti deettaa ministeera barnoota olaanooti. Sadarkaa yuunivarsiitii irra kan godhaa jirru tokko kaarikulamii jedhanii sirni barumsaa irra deebi'amee laallamee waan addunyaan keessa jirtu wal madaalee fedha biyya sanaatiin fedha indastiriin qaburraa wal madaalee akka deebi'ee laallamu goonee jirra. Xiyyeeffannoon qormaata seensaa fi qormaata bahumsaa madaalliin hojii dhaabbilee barnoota olaanoo qulqullinni barnoota biyyattii akka mirkanaa'uuf ta'u eeranii. Wayini exit exam kan jedhamu eegaa barumsa yuunivarsiitii xumuraniin booda barumsa ga'aa ta'e argatanii jiran jennee barumsa kan hundumtuu akka ta'e godhaa kan jirru kunumaa irraati jenneeti. Biyyi kuni biyya dhaaba barumsaa adda addaa qabdi kan dhuunfaa jira kan mootummaa jira kan adda addaatu jira. Kun hundumtuu namachi keessaa ba'uu wal madaalama jechuudhaa fi qormaata kana keessa galuu qabu akkanatti deemaatii jirra. Akkasumas kan biraa yuunivarsiitonni kenna hojii isaanii mul'isuu qabu, hojiin isaanii madaalamuu qaba. Qulqullina barnootaaf carraaqqii taasifameen bara 2016tti milkaa'ina qormaata qabxii barattootaa kutaa 6ffaa fi 8ffaa irratti argame cimsuun ammas kufaatii barattootaa qormaata kutaa 12ffaa irratti jiru ittisuuf bara 2017tti murannoo cimaan hojjechuu akka barbaachisu hooggantoonni kunneen hubachiisaniiru. Mootummaan fayyadamummaa horsiisee bulaa dhugoomsuudhaaf hojiilee gurguddoo garaa hojjechaa jiraachuu hoogganaan itti aanaa biiroo misooma jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa obbo Roobaa Turcee turtii addatti FM Finfinnee 92.3 waliin taasisaniin himanii jiru. Piroojektota finnaa waggoottan darban hojjetaman irraa namoonni hedduun fayyadamoo ta'us kaasanii jiru. Faayisaal Adam dhimma kana akka ta'anitti qindeessira. Bulaan naannoo Oromiyaa keessatti yeroo laaltee uummata hedduu horsiifatee bulu yeroo laaltee godina Oromiyaan qabu keessaa godinni 9 keessaa aanaan 45 gara ganda 800 ka ta'u qilleensa gammoojjii kana keessaa loo isaa gaala isaa re'ee isaa yookaan walumaa gala beellada horsiifatee uummata jiraatu godinaaf aanaasaa 945 haa jennu malee lafa Oromiyaan qabu keessaa lafa 143 ka ta'u lafa horsiifatee bulaa yookaan gammoojjii kana keessatti oola. Kana qofa otoo hin taane qabeenyi gara miliyoona 15 ol ta'u naannoo keenya keessa jiru keessaa naannoo kana keessa jira jechuudha. Qabeenyi guddaan beelladaa lafas namas qabeenya beelladaa guddatti as keessa jira. Inni kan namaaf kaannee bu'uurri isaa hawaasa horsiisee bulaa bu'uurarraa yoo naannoo kanarratti hojjan yoo naannoo kana misoomsine Oromiyaan hin misoomti akka
Itoophiyaatti dhufne immoo dhibbeentaa 63 jechuudha. Harki lafa Itoophiyaan qabu keessaa lafa gammoojjiiti jechuudha. Kanaaf lafa Itoophiyaan qabu harka 63 lafa Oromiyaan qabu dhibbeentaa 40 isaa ol ka ta'u kana yoo hin misoomsine rakkoo bu'uuraan achi jiru kana yoo hin furre rakkoo biyya kana keessatti jijjiirama barbaannu misooma barbaannu arguu hin dandeenyu bu'uura jedhu irraa ka'amee jechuudha. Hojii misooma amma hojjetamaa jiru kun kanaaf waanuma yeroo hongeen nutti hongeessan deebii kennuuf hojjetamu otoo hin taane hojii akkamii hojjennu kan jedhu ture tokkoffaa mootummaan kanarratti xiyyeeffate. Hojii hojjetamu keessa tokko misooma hunda galeessa ta'e haa hojjennu kan jedhu ture. Mootummaan misooma hunda galeessa kan adda baasuu fi gogiinsi hin jira, hanqinni roobaa hin jira, gammoojjummaan hin jira. Kunuma beekama. Garuu gammoojjummaa kana akkamitti haafurru kan jedhu qorannoon yuunivarsiitota naannoo Horsee Bulaa keessa jiran kan akka Bulee Horaa Booranaa Yuunivarsiitii dabalatee Harumaa dabalatee Odaa Bultum dabalatee Madda Olaabuu yuunivarsiitonni kun qindaa'anii naannoo keenyatti dabalamee waggaa tokko fudhakkaaf godinaalee hongeen deddeebi'ee mul'atu kana akkamitti hojii oolaa yookaan immoo hongee kana namachuu dandeenya jedhu irratti hojjetame. Achi keessatti dhimma adda bahee keessa Horsiisee Bulaan humna guddaa qaba, qabeenya guddaa. Horsee Bulaa isuma fayyaduu otoo hin taane biyya fayyaduudhaaf Horsee Bulaa irratti misooma bu'uura ta'ee fi hunda hammate uummata giddu galeessa godhatee haa hojjennu. Inni maalirraa haa ka'u kan jedhamu inisheetiifiin guddaan yookaan tarkaanfii guddaan fudhatame tokko bishaan haa qabannuuti kan jedhu ture. Piroojeektii Finnaa maqaa jedhu itti moggaasne piroojeektoonni bisaanii bakka hanqinni roobaa jiruu fi hanqinni bisaan nama dhugaatii beelladaa akkasuma qonna gammoojjii jiru kana isa bishaan kana qabachuu kan jedhutu ture. Oromiyaa keessaa bakka rakkoo kana qaban 256 adda baanne jechuudha. 256 kana keessaa waggaa 3 kana piroojeektota Finnaa 73 hojiitti gallee jira. Piroojeektiin kun piroojeektii salphaa miti jechuudha. Hidha jechuudha. Hidha giddu galeessaa meetira kuubii haga miliyoona 20 bisaan haga miliyoona 25tti bisaan qabatuu danda'u ture. Kan sajaajilu naannoo Horsee Bulaa kana keessatti jiruu isaa jijjiiruu fi haga mootummaan jijjiiramaa kun hin dhufiniin duratti haroowwan muraasa dhaguu dandeetta malee hidha xiqqaarraa kaasee giddu galeessaatitti waggaawwan 5 kana keessatti qoratamee hojiitti galee 73 hojjechuu mootii tokkoon turre. Isa keessaa irra deddeebi'amee rakkoon kun gara baddaalleen jira. Fakkeenyaaf Shawaa kana giddu galeessa yeroo dhutte horsiifatee uummanni buluun jira. Rakkoo bisaanii ka qabu. Kana keessaa piroojeektii 73 keessa 36 ka ta'u hidha kana godinaalee 9 Horsee Bulaa kana keessatti akan hojjetamu godhamee jira. Godinaalee kana keessatti piroojeektii kana akkuma amma gammoojjii keessa yeroo adeemtu laaltu gammoojjiin haa xiqqaatu rooban qaba. Ji'a tokko, ji'a lama. Dhabamiyoodhaan numa jira bukkeen numa rooba ture. Garuu roobni kun maal ta'a? Lola'aan dhufe biyyee gammoojjii jalaa haree marraa fi waan sila beelanni keenya irratti fayyadamullee jalaa qotee sanyii marraa kan jiran hiddi marraa kan jiran biyyeen keenya dhiqamee akka deemu yeroo immoo roobi sun darree uummanni tokkoffaa bishaan hin qabu lammaffaa roobi achitti roobu sun yabbummaa humna guddaa waan qabuu fi biyyee jalaa dhiqee deema misooma marraa achitti dhuumusallee jalaa hambisaa ture jechuudha. Kanaaf amma walumaa galatti rakkoon tarsiimoo kanatti hin dandamannu bishaan qabachuu ka'edhu ture. Bishaan kana qabachuuf hojii kana hojjechuu keessa seennee jira. Haga ammaatti hojii fakkeenyummaa gaarii qabu hojjetamaa jira. Piroojeektota bakka adda baanee 256 kana keessa waggaawwan itti aanan kanas daballee hojjannaa ta'ee dhuqannaa tarsiimoon tokkoffaan kana tarsiimoon lammaffaan beellada jechuun marraaf bisaanidha. Uummanni horsiifatee bulu. Beellanni marraaf bisaan hin qabne beellada ta'uu hin danda'u. Kanaaf horsiisee bulaa ka jennu kuni waa'ee beellada duwwaa dubbachuun ta'u. Kanaaf horsee bulaa jechuun nama. Horsiisee bulaa jechuun qabeenya beelladaa dinagdee hawaasa horsiisee bulaati. Horsiisee bulaa jechuun lafa misooma hawaasa horsiisee bulaa irratti qonna gammoojjiitii fi dheedumsa horii isaatii fi oolusa wanni kun sadiin misoomni waan kana sadiin sun misooma ta'uu hin danda'u horsee bulaa keessatti. Rakkoon keenya kana ture. Fakkeenyaaf yeroo hongee bisaan konkolaataan geejjibanii namaaf bisaantu dhufa. Yookaan loon sun bisaa eessaa unan ka'edhu yaadamu. Kanaaf horsiisee bulaan loo harka hin jirre dinagdee isaa jalaa diigame ijoollee isa barsiifatuu hin danda'u, tasgabbaa'ee jiraachuu hin danda'u, bakka hojiitii buqqee magaalatti galu yookaan kadhataa ta'u jechuudha. Kanaaf maan jechuu bisaan irratti hojjechuu jechuun hawaasa horsiisee bulaatiif waa hundaa kan ta'e loon bisaa achirraa unanii beellanni isaarraa fayyadamaa. Uummanni bisaa achirraa fayyadama. Qonna gammoojjii fi marraa amma godina Booraa keessatti ilaalte jallisiin waggaa darbe bara 2016 kana aanaa Elooyyee keessatti yeroo deemte ilaalte akkasuma gara Dilloo naannoo kanatti marri bal'inaan jallisii oomishame hawaasa keenya akka irraa fayyadamu gochuuf hojiiwwan hojjetamee jira. Kanaaf hojiin ijoon horsee bulaa irratti hojjenne hojii bisaan qabachuu bisaan qabanne kanatti fayyadamne immoo waan jiruuf jireenya hawaasa horsiisee bulaa jijjiiruu danda'u hojjechuun hojii ijoo ture jechuudha.